FM and the Zeno Radio app. Kubbaa mijeessuu irratti taphataa saffisa qabudha. Taphataan kun amala qabeessa taphataa ta'es akka naamusa qabuun kan inni himamuu fi sarara qarqaraati irratti saffisa taphataa qabudha. Saffisni isaa gara duraatti deemee kubbaa dribble gochuu yookaan gangalchee taphattoota bira dabarsuus kan inni danda'udha. Bara darbe garuu sababa miidhamaatiin gara ji'a 6tti kan siqu dirree irraa fagaatee ture taphataan kun. Kanaanis qaawwii uumamaa ture iddoo isaatirra darbee sarara gidduutti irrattis, sarara ittisa gidduutti irra taphachuudha kan inni danda'u. Nico O'Reilly'n bakka sana bu'ee Pep Guardiolaadhaaf qaawwa yookaan rakkina sana cufaadhaaf kan inni ture. Amma Enzo Maresca jalatti imala haaraa eegaluudhaaf waliigaltee haaraa kan inni mallatteesse. Waliigaltee erga mallatteessee booda baay'ee gammadeera. Kanaan dura kilaba kana waliin waan baay'ee milkeessineera, hojiiwwan jajjaboo Pep Guardiola jalatti hojjenneerra. Ani garuu Enzo Maresca jalatti kanaan dura hojjedhee hin beeku. Wantoota yookaan jechoota, yaadota hiriyoonni koo kanaan dura isaa waliin hojjetan nan dhagaa. Nama bayeessa, kutataa nama akka ta'e nan beeka. Enzo Maresca leenjisaa jabaa akka ta'e Chelsea keessattis waan inni hojjete argeera. Kanaaf isa waliin taanee anis hojii jabaa kanaan dura Manchester City ittiin beekamu milkaa'insa biraa galmeessuudhaaf Enzo Maresca waliin nan hojjedhaa, gammadeera jechuudhaan dubbateera. Josko Gvardiol erga waliigaltee isaa dheeresseen booda dhimma Manchester City wal qabatuun Rodriinis yaalii baqaqsanii wal'aanuu kaleessa karaa sirriidhaan yookaan karaa milkaa'ina ta'een xumuruu isaa ni beekamaa. Yeroo muraasaaf dirree irraa ni fagaata jedhameera. Shaampiyoonii addunyaa fi taphataan cimaan dorgommichaa Roodriin jechuudha, waancaa addunyaatiin booda fayyaa guutuu irratti akka hin argamnee fi dugdi isaa dhukkubaa yookaan immoo miidhama dugdaa akka isa mudateedha kan himamaatiin jiru. Kanaaf ammoo dugda isaa kana yaalii baqaqsanii wal'aanuu taasifateera. Yaalii kanarraa bayyanachuuf yeroo akka isa barbaaduu fi boqonnaan illee akka isa barbaadu Enzo Marescan kan inni dubbate. Kanaaf taphni Community Shield Manchester Cityn Arsenal waliin qabu jala kan darbu ta'a. Tariitii taphoonni torbeewwan jalqabaa Premier League England illeen taphataa kana jala darbuu hin oolu jedhamaatiin kan jiru. Taphataan ganna 30 kun miidhamaan alatti waan waliigaltee isaatis dubbii ta'eera. Warra Manchester City taasgabbii dhoweera, miidhamaan ala jechuudha. Waliigaltee inni Manchester City waliin qabu 2027 ni xumurama, waliigaltee waggaa tokko qofatu isaafaa. Kanaaf Real Madrid taphataa kana mallatteessifachuuf barbaadaa jira, ammas hin dhaabne taphataa kana hordofuu jedhamaa kan inni jiru. Kun warra Manchester City shakkisiiseera, sodaa uumeera jedha. The Guardian akka jedhutti yoo ta'e, Manchester Cityn waliigaltee haaraa Rodriidhaa fi akka inni mallatteessuu waliin dubbataadha kan inni jiru, hanga danda'ame marii taasisaadha kan inni jiranii, garuu hanga ammaatti waliigaltee hin mallatteessine. Kana hordofee Real Madrid fedhii isaa dabalaa akka jirudha kan himamaatiin jiru. Inumaayyuu maallaqni Real Madrid taphataa kanaaf dhiyeesse warra Manchester Citytu hin amansiifne yookaan immoo rifachiiseera. Akkamiin taphataa waliigalteen waggaa tokko qofti hafe kanaaf maallaqa hammana ga'u dhiyeessan kan jedhudha. Tariitii hanga paawundii miliyoona, yuuroo miliyoona 60 akka Real Madrid taphataa kanaaf dhiyeessuudhaaf karoorfateedha kan himu. Kana gochuudhaaf garuu amma Real Madrid Yan Diomande gara yuuroo miliyoona 100tti maallaqa guddaadhaan mallatteessachuu walii galeera jedhameera. Kana gochuudhaaf immoo Roodirii dabalachuudhaaf faayinaansii isaanii, madda galii isaanii dabalachuu yookaan guddifachuu qabu. Osoo jennuu Real Madrid bara dorgommii kana galii waliigalaa yuuroo biliyoona 1.3 argateera. Rakkoo faayinaansii kilaba hin qabneedha, kilaba qabeenya guddaa qabu warri Los Blancos Real Madrid. Dabalataan Aurélien Tchouaméni akkasuma Camavinga gurguruu barbaada. Tchouaméni Manchester United ni barbaada. Isa irraa, Tchouaméni irraa yuuroo miliyoona 50 hanga 60, inumaayyuu hanga 70tti barbaada. Kana yoo kan argatu ta'e immoo Real Madrid galii isaanii kana maddisiisuudhaan Camavingas dabalataan kan gurguratan yoo ta'e, Roodrii Manchester City irraa mallatteessifachuudha barbaadu. Dabalataan Roodrii kan barbaadaa jiran kilaboonni biroos jiru. Kilabootuma Speen keessaa Baarseloonanis taphattoonni sarara gidduudhaa Frenkie de Jong jalaan miidhamuudhaan wal qabate bakka kana irratti Roodrii fidachuu barbaada jedhameera. PSGnis taphataa kana barbaadaa akka jiru himamaatiin ture, garuu PSG'n taphattoota sarara gidduudhaa hedduu waan qabuuf, Fabian Ruiz dabalatee taphattoonni sarara gidduutti irra jiran hedduudha. Kan PSG yaada kana akka jijjiirataa jirudha. Warri PSG dha garuu Barcelona fi Real Madrid ammas barbaadaa jiru. Manchester Cityn. Gaaffii Riyaal Maadrid yuuroo miiliyoona 60 dhiyeesse akkuma jiru ta'ee, garuu yuuroo miiliyoona 80 hanga 100 taphataa kanarraa barbaada. Taphaticha gadi lakkisuu hin barbaadu jedhameera. Yuuroo miiliyoona 80 yoo kan barbaadu, garaagarummaa yuuroo miiliyoona 20ti. Kana tariiti Riyaal Maadrid waliigaltee kilaboota lamaanii gidduutti tokko tokkoof dhiisee yookaan dhiphisanii walii isaaniif gidduutti cabsanii akka jedhamu sana jechuudha. Hanga yuuroo miiliyoona 60n itti gurguruu akka hin oolle yookaan immoo itti gurguruu danda'a jedhama. Waliigaltee waggaa tokko qofatu hafa waan ta'eef, sanaan booda bilisaan gamas deemuudha kan inni danda'u. Eenzo Mareeshkan Jimaata darbee dubbiin kun taphataa cimaa waan ta'eef Roodiriin dudubbatama malee taphatichi nu waliin itti fufa jechuun isaanii yaadatama. Waliigaltee haras dheeressuudhaaf kan inni mari'ataa jiru jechuun ni yaadatama. Enzo Mareeshkani taphataa cimaa namoonni barbaada, anis nan barbaada, akka na waliin turu Maanchister Siitii keessatti waliin hojjechuun barbaada jechuun isaanii beekama. Garuu warri Riyaal Maadrid taphaticharraa ija hin buqqifanne jedhamaa jira. Itiliin leenjisaa haaraa garteerti. Leenjisaa garee biyyaalessaa barbaadaa turte Peep Gaardioladha. Amma Rooberto Maanchiini leenjisaa garee biyyaalessaa Itilii ta'uudhaan qacarameera. Peep Gaardiola leenjisaa gochuudhaaf barbaadaa turte. Itiliin yeroo yookaan immoo marsaawwan sadi waancaa addunyaatti irratti hirmaachuun itti ulfaateera garee biyyaalessaa Itiliidhaa. Amma garuu leenjisaa duraanii kan Maanchister City akkasuma kan garee biyyaalessaa Itiliidhaa leenjisan Rooberto Maanchiini leenjisaa garee biyyaalessaa Itilii ta'uudhaan qacarameera jedhameera. Keessumattuu waancaa addunyaa kan bara kanaatis haalli isheen dorgommicha irratti osoo hin hirmaatin hafte warra Itilii mufachiisaa ture. Kanarraa ka'uudhaan leenjisaa muuxannoo qabu Peep Gaardiyoolaa Maanchister City waliin waggaa 10n booda adda ba'e leenjisaa gochuudhaaf barbaadaadha kan isaan turanii. Waliinis mari'atanii, lakkii, boqonnaan qaba, yeroo boqonnaa koo maatii koo waliin dabarsuun barbaada jechuudhaan Peep Gaardiyoolaan kan hooggansa warra federeeshinii kubbaa miilaa Itilii ofirraa geggeesse mariidhaan booda. Kanarraa ka'uudhaan erga Genaaroo Gaatusoon garichaa waliin adda ba'eeti leenjisaa maleedha kan turte Itiliin. Andree Peerloo leenjisaa gochuudhaaf walii galtee turte. Garuu Peerloon sababa kaampaanii warra Raashiyaadhaa kan kasaaraa taphachiisu tokko waliin hidhata qaba, waliin hojjetaa ture jedhamee fi innis erga walii galameen booda kufee yookaan osoo leenjisaa garee biyyaalessaa Itilii hin ta'in kan inni hafee. Amma federeeshiniin kubbaa miilaa Itiliidha Roobertoo Maanchiiniin irra deebiin leenjisaa garee biyyaalessaa Itilii ta'uusaa beeksisaniiru. Bara 2020 Itilii waliin waancaa Awurooppaa injifachuun ni yaadatama. Roobertoo Maanchiiniin namni sirriin Itilii leenjisuu qabu Roobertoo Maanchiinidha jedheera pirezidaantiin federeeshinii kan kubbaa miilaa Itiliidha Giovanni Malagoni. Kanaaf amma ifatti Roobertoo Maanchiiniin leenjisaa garee biyyaalessaa Itilii ta'uun qacarameera. Waancaa addunyaatitti Itilii ni deebisaa kan jedhu ni eegama. Gamanuma odeeffannuma leenjisaa wal qabatuun leenjisaa garee biyyaalessaa Firaansi ta'uufanii gaafilee kilaboota hedduurraa naaf dhiyaataa ture dide jedheera Ziinaddiin Ziidan. Ifatti erga leenjisaa garee biyyaalessaa Firaansii ta'uudhaan qacaramee booda yaada kenneeni taphataan seena qabeessi kan duraanii garee biyyaalessaa Itilii fi akkasuma kan Riyaal Maadrid Ziinaddiin Ziidani bakka Diideer Dishoodhaa bu'uudhaan leenjisaa garee biyyaalessaa kan Firaansii ta'uudhaan walii galtee hanga bara 2030tti mallatteesseera. Keessumattuu Firaansii waliin waancaa addunyaa bara 1998 shaampiyoonii kan ta'e Ziinaddiin Ziidan waancaa addunyaa 2006 irratti seenaa addaati kan inni qabu. Balleessaa Maarkoo Maateraazii irratti hojjeteen adda isaatiin itti bu'ee dirree keessatti kuffiseen kaardii diimaadhaan dirreedhaa ba'uun kan inni yaadatamu. Taphuma san irratti ture kan inni ittiin beekamu Ziinaddiin Ziidanii. Keessumattuu tapha sanaanii haalli inni ittiin gooliin inni daqiiqaa 7ffaa irratti Paaneenkaa goolii eegaa garee biyyaalessaa Itilii Jiyaanluujii Buufoon irratti akka nama marqa fal'aanaan afaan keessa nama kaa'utti qabee miila isaatiin Paaneenkan kiyyoo keessa goolii inni buuseen seenaa yeroo hundumaa kubbaa miilatiin kan inni ittiin yaadatamudha. Sanaan duras waancaa addunyaa 1998 shaampiyoonii taasisanaanii gooliin inni adda isaatiin itti bu'ee bitaa fi mirgaan, adda isaa kan bitaa fi mirgaan goolii wal fakkaattuu ittiin galcheenis ni yaadatama. Ziinaddiin Ziidanii amma leenjisaa garee biyyaalessaa Itiliidha Firaansii ta'uudhaan ifatti kan inni qacarame. Ziinaddiin Ziidan taphataa ta'e seenawwan garaagaraa kan inni muudannoowwan garaagaraatiin ittiin beekamu. Taphataan seena qabeessi kun bara 2006 garee biyyaalessaatiif taphachuu erga dhaabeetiin booda, sanaan booda immoo hanga bara 2014tti hojii leenjisummaatis hin eegallee ture. Sanaan booda garuu garee biyyaalessaa, garee guddattoota kan Riyaal Maadrid, garee baa Leenjisuudhaan hojii leenjisummaa eegalee ture. Sanaan booda gargaaraa Kaarloo Ancelootii ta'uudhaanis leenjiseera. Bara 2016 garee jalqabaa Riyaal Maadrid leenjisuudhaan waancaa Chaampiyeens Liigii kilaboota Awurooppaa sadi, nama yeroo muraasa keessatti milkii hunda gonfateedha. Waancaa addunyaa fudhateera, Chaampiyeens Liigii Awurooppaa taphataas ta'ee fudhateera. Leenjisaa ta'uudhaanis waancaa Chaampiyeens Liigii Awurooppaadha sadi walitti aansee fudhateera. Kana Peep Gaardiola faanuu gochuu hin dandeenye, walitti aansanii fudhachuu jechuudha. Kilaboota waliin waancaa Chaampiyeens Liigii Awurooppaa Baarseloonaa fi Maanchister Siitii fa'aa waliin fudhatus, Peep Gaardiola walitti aansee waancaa Chaampiyeens Liigii Awurooppaadhaa kana milkeeffachuu kan hin dandeenye. Ziinaddiin Ziidaan garuu walitti aansee kana kan inni milkeeffatee, Laaligaa Ispeenis 2016-17 kilaba warra Los Blancos waliin milkeeffateera. Ta'us ergasii 2021 hojii leenjisummaa Real Madrid irraa erga kaafame waggoota 5n darban hojii maleedha kan ture, hojii dhabeessa jechuudha. Ziinaddiin Ziidanii irra deemee gareewwan biyyaalessaa fa'aa daawwataa ture taphoota. Amma garuu Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Firaansi ifatti leenjisaa garee biyyaalessaa gochuudhaan qacareera. Federeeshinii Kubbaa Miilaa Firaansi nan galateeffadha. Diider Dishoon waggootan 14 darban hojii jabaa hojjeteera. Garee biyyaalessaa leenjisuun abjuu koo yeroo dheera ture. Kanaaf baay'ee gammadeera jechuudhaan Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Firaansis leenjisaa Ziinaddiin Ziidaa, taphataa seena qabeessa kana leenjisaa gochuun seenaa addaati jechuudhaan nama kana leenjisaa gochuutti gammadeeti kan inni jiru odeeffannoo.